Da, o tota já la temos que vejamos. Da watota jaalata mofi kabajamo difam guddana gura namatu akmalena bilbila yero heddo biya irrati warra ode fannu no kenno gari namo jachun hiriya walfam bilbilani bilbilani jachuni tamsasi kallati yoka namo ka qajeela nan dabarsa jiru akadan citu tahe difam agara sanitu debna namni yero gari jachuni online jirachu nama himbe kani callisani walfan bilbilani kun ammoo akka malee rakkoodha. Yeroo namni wal faana bilbil yeroo gari maali jettee jechuun tamsaasa addaan kutuuf dirqamta jechuudha. Daawwattoota jaalatamoo fi kabajamoo bakka jirtan hundattuu oolmaa bultiin badhaadha. Akkam nagaa fayyaa jirtu warree hagamma dhuftan horaa bulaa galatoomaa yooyyaa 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 fuudhaa jirtan cufattu iyyuu harka ashamaa akkam nagaa fayyaa jirtu nooraa isiniin jenna jirra. Warri biraa tamsaasa kan dhagaa yoo barbaadan ammoo facaasa waliin gahaa. Duratti nama hedduutu daawwachaa ture jechuun sagantaan addaa waan citee fi namni bahee jira haga namni gadda deebi'u. Diqqoo diqqoo jechuun waan gaggarii haasawaa eegna. Daawwattoota jaalatamoo fi kabajamoo sagantaan keenya akka tamsaasa kallattii jechuun magaalaa Seen Pool irra ammaan tan dabarsuu jalqaba. Sagantaa irra kan keessatti odeeffataa fi xiinxala haala gaafa Afrikaa, haala jechuun Itoophiyaa, haala Oromiyaa waan adda addaa irra haasa'uu deemna. Odeeffannoo jajjaboo jajjaboo, odeeffannoo gurguddoo gurguddoo harkaa qabna. Arra isiniin gahuu fi qophoofne jirra. Odeeffannoon kun jechuun waan siyaasa Itoophiyaa gubbaatti xiyyeeffate jechuun waan Dr. Abiy Ahmed itti jiru falmi biyya keessatti biyya alatti godhamaa jirus akkasumas wanni guddaan takka. Abiy Ahmed Asmaraa maaliif deeme? Maaliif lamma qabatee deeme? Eertiraan sodaa guddaa qabdu mootummaa Itoophiyaatti himattee jirti. Sodaan mootummaa Eertiraa maalidha? Mohammad Abdullahi Farmaajoo pirezidaantiin Soomaaliyaa sodaa guddaa qabu. Innis Abiy Ahmeditti haasa'ee jira. Sodaan jechuun Mohammad Abdullahi Farmaajoo qabu maali? Mohammad Abdullahi Farmaajoo maal sodaate? Isaayyaas Afawarqi waan inni sodaate maalidha? Itoophiyaan garamitti deemaa jirti jedhee warri kun xiinxalaa jira. Maaliif Abiyyi jechuun Asmaraattu yaamanii ittiin mari'achuu barbaadanii mariin sun maal gubbaattu xiyyeeffata? Bu'aan marii sunii maalidha? Lammaaf Abiyyi waliin deemuun maalidha? Lammaan eessa jira? Ejjannoon lammaa maal fakkaata? Ejjannoon Abiyyi maalidha? Waan jedha haasa'uu deemna. Oduun kun akka malee oduu jajjabduudha. Oduu ammaan tan jechuun dhufaa jirtu. Oduu kan jechuun isin qindeessine isin hin gahuu fi manamni haa xiqqoo seenuti waliin gaggaa yoo faffacaasa warri hagamaa jirtan maaliif jechuun pirezidaantiin Eertiraa Isaayyaas Afawarqi, pirezidaantiin Soomaaliyaa Farmaajoon Abiyyi yaamanii sodaa qabanii fi akkasumas waan tahuu qabu irratti wal mari'atan akkuma isin dhageettan taatanii Abiyyi akka inni barreesse waan nagayaa gaafa Afrikaa irratti wal haasofnee jirraa jedhee jira. Nagaan gaafa Afrikaa kan warri dubbatu sun maalidha? Nagaan gaafa Afrikaa kan warri wal dubbatu sun maali? Wanni sun hiika akkamii siyaasa Oromootiif qaba? Nagaan gaafa Afrikaa kan warri wal dubbannee jedhan maali? Walgahiin kun jalqaba yoo akka inni yaaman maaltu godhee jira jechuudha. Yeroo ammaa kana warri Awurooppaa jechuun sodaa qabu, sodaa guddaa jechuun Abiyyiif ibsaa jiranii sodaa warri Awurooppaa qabu maalidha? Keenyaan maal yaadaa jirti? Gabaasa ballaa isinii qopheessine jirra. Daawwattoota jaalatamoo fi kabajamoo warri dhuftan hagamma horaa bulaa ardaa jirtan cufattu iyyuu oolmaa bultiin nageenni badhaadha isiniin jenna. Sagantaa kayyoo jaalattanii jechuun gaarii waan dhuftanii fi hedduu isin galateeffachuu barbaada. Warri biraa akka inni dhagahu barbaadanii faffacaasaa waliin gahaa. Oduun keenya kaarraa xiinxalii guddaan kan irra xiyyeeffachaa jiru koraa Abiy Ahmedii, Isaayyaas Afawarqi fi Farmaajoon yookaan Mohammad Abdullahi Mohammad pirezidaantiin Soomaaliyaa Asmaraattu godhatame koriisu maaliif akka inni barbaachise maalirratti akka isaan walii galan irra haasa'uu deemna. Maaliif lamma magarsa achittu argamee haali siyaasa Afrikaa, haala siyaasa Itoophiyaa warri kun akkamitti hubachaa jira waan jedhu irra dubbachuu deemna. Gilgaalii yookaan ammoo jechuun haali jechuun gamtaan Awurooppaa cehumsa Itoophiyaa kan ittiin ilaalee fi waa'ee filannoo kan gubbaatti ejjennoon Awurooppaa maal fakkaata? Ejjennoon mootummaa Ameerikaa maal fakkaata? Waan jedhu irra dubbachuu deemna. Oduun kun oduu akka malee gurguddooti. Bakka biratti waan dhageettan hin sohu. Oduu kan isinii dhaqqabsu deema. Isin faffacaasaa waliin gaggaayaa nu yeroo isaan raftanii yeroo isaanii jechuun boqottanii hojii kanum godhannee jechuun odeeffannoo kan walitti qabne odeeffannoo kan isiniin geenna ammoo isin odeeffannoo kan facaasuni waliin gahuu dandeettanii jechuun nu gargaaruu illee akkasuma danda'ama. Karaa yuutuubiitiin illee jirra. Yuutuubii kennallee jaalladha. Yaada kennadha.
akkasumas maamila godhadha share comment subscribe jechuudha faranjito deebisu gabaasa har'a jechuun jalqabu deemna namkum tokko fi bisa dawwachaa jira qoqqooda waliin gaya faffacaasa bittinneessa waan haala gaafa afrikaa irra haasa'uu deemna waa'ee jechuun walgahii asmaraa gubbaa dubbachuu deemna sun hin duratti garuu waan haala ammaan kana qabatamaa jiru takkaa lama sadii haasofnuti takkaa lama sadii miti daawwattoota jaalatamoo fi kabajamoo sochiin deeggarsaa kafaa'uu fi godhamuu kabaalee fi arsii akkumitti fufettuu jira har'u walgahii bifa adda addaatiin naannoo adda addaatti godhatanii jiranii walgahiin isaan irra godhatanii magaalaa Dalloo Bunaa keessatti akkasumas Bidiree Madda Walaabutti walgahii guddaattu godhame deeggartoota hedduutu Jawaar Mohaammediitii bahee deeggartootni bahan kun jechuun Jawaar Mohaammediitiif dinqisiifannaa isaanii ibsanii haasasa dhagahanii jiranii akkasumas bakka qabrii maanguddootaa Kaaliyyii Cirriifaa Haaji Aadam Jiloo Weebutii fi akkasumas Waaqoo Guutu argame bakka sanitti jechuun du'aayii yookaan ammoo kadhaa warraaf godhamee jira. Kunini oolmaa jechuun kafaa'oo ka biyya hangafa qabsoo Oromoo biyya Baalee biyya Madda Walaabutti godhame nama hedduutu bahee shirrii kaadireen wanni kun jechuun akka milkoofne goote jechuun fashalaahee jira. Bilsiginaan addunyaa gubbaatti akka malee hamtuu kaasin hin jedhee bilsiginaan Baalee salphattee jirti yeroo ammaan tanaa. Ummanni buqqa'ee jechuun ummanni guddaan galaanii ummata biyyeen hagas geessisu jechuun Madda Walaabutti Dalloo Buna biyya ta'umsa jechuun yookaan teessuma Mohaammed Gadaqaalluu jechuudha. Madda Walaaboo jechuun biyya Haaji Aadam Jiloo Weeboo faati. Haaji Aadam Jiloo Weeboo jechuun kiyya dhiifamnaa godha. Biyya Liyyii Cirriifaati. Biyya jechuun Waaqoo Guutuu faati. Hedduu warra jechuun warri kun yoo san beektan taate seenaa warra hundinuu Liibaan irra dhufan. Qabsoo Baalee eegi jennu yeroo gari Baalee qofaa soofnaa malee hundeen jechuun qabsoo kana booran. Maal jennaan warri kun kaasan irra kaafamanii kaasan itti dhalatan hedduun isaanii Liibaaniiti. Nageellee Booranaa bira jechuudha. Qabsoon Baalee hundeen isaa Liibaaniiti. Namni waan kan qulqulleeffachuu barbaadan qulqulleeffadha. Warri hedduun isaanii maanguddoonni kun Liibaaniitti dhalatanii maanguddoonni kun hedduun isaanii achi jiraachaa turanii bakki nafxanyaa warra irraa kaasuuf yaaltee achiin duuba Liibaan irraa kaatee jechuun garaa jechuun Baalee dhufte. Yeroo gari qabsoo peasant rebellion jenna jechuun qabsoo qotee bulaa jennaa malee qabsoon kun adda durummaan ka horsiisee bulaatidha. Ka jalqabamte jechuun Liibaan gammoojjii Booranaa keessa jalqabamte achiin dudubatti gar Baalee dhufti. Baaleen badda waan taateef lolaaf waan toltuu fi waraanni jalqabaa ka godhame bara 1963 keessatti bakka Malkaa Annaa jedhamu daangaa Booranaatii fi Baalee keessatti jechuudha. Malkaan Annaa jechuun waraanni jalqabaa jechuun ka warri nafxanyaatii fi warri Baalee ka qawween hidhannoo jalqaban jechuun Waaqoo Guutuu faati waraan nafxanyaatiin wal lolanii moo'atan jechuudha. Injifannoo jalqabaa bara 1963 waraana jechuun ammayyaa ka Itoophiyaa ka qawwee qabu ka Haayile Sillaasee ka moo'achuu danda'anii dirree Malkaa Annaa kana. Malkaan Annaa jechuun godina ammaan tana Gujii Bahaa jedhamuu fi godina jechuun Baalee jidduutti lafa argamu. Malkaan Annaa jechuun Basa yookaan ammoo Basa laga Galoo jechuun laga Gannaalee gubbaatti argamu. Akkasii biyya gootota biyya Baalee kan keessa jechuun irra gammachuu guddaattu oolee sun akkasii boori jechuun gara Gooroo jechuun jaarraa Gindhiir naannoo sanitti socho'uu deemanii sochiin kafaa'u akkas fakkaatti gara jechuun Baalee Bahaati. Bilxiginnaan Baalee bilxiginnaan addunyaa kan gubbaa akka malee hamtu bilxiginnaan duubatti haftu bilxiginnaan kaayyoo hin qabne bilxiginnaan jechuun akka malee rakkoo qabdu kan uummatuuf darartu bilxiginnaan Baalee hojii warra fashalaahee jiranii moo'atamanii jiran. Bilxiginnaan Baalee jechuun waan takka yaadachiisu barbaanne bilxiginna Baalee yoo isaan jechuun qeerroo kana kan caale jechuun qeerroo amma jechuun hiriir kan gubbaattu bahee taargeetu goona maqaa isaanii ni beekna teessoo isaanii ni beekna warri isaanii ni beekna gosi isaanii ni beekna hojii isaanii ni beekna tarkaanfirra fudhannaa jechaa jiran yoo isaan ka akkas godhan taate if miidhuu deeman warri bilxiginna jedhamu piidoo jedhamu kan qeerrottu jiraachisaa jennaan jiraatan qeerrottu carraa kennee feenaan aangoo argatanii qeerrottu jechuun. Warra obsa jennaan jiraachaa jiran yoo isaan qeerroo miinaa jedhanii yaadan taate baay'ee rakkachuu deeman yoo isaan ka qeerroo miinaa jedhan yoo isaan ka qeerroo wagoonaa jedhan Oromiyaa keessatti jechuun qeerroo hidhuuni qeerroo doorsisuuni qeerroo miidhuuni wanni taa'an jirtu bilxiginnaan adwaa dabatte akka malee gaarii jennee yaanna bilxiginnaan adwaa dabatte carra qeerroon kenneefin aangoo kan gubbaa jiranii
qeeroon akka gaafa wayyaanee jechuun gubbaattu fincila isaa warra biyya baasee ari'ee jechuun biyya bulchuu hin dadhabu. Warra ari'uu hin dadhabu. Warra ari'uu hin dadhabu qeeroon. Kanaaf bilciginnaan aduu adabate. Bilciginnaan aduu adabate akka malee gaarii. Bilciginnaan bakka kamittuu aduu adabate akka malee gaarii. Qeerroo jechuun gufachiisaa, qeerroo sodaachisaa, qeerroo hiisisaa, qeerroo hojii dhowwaa. Akkasiin filannoo kan hannee jiraanna galata jechuun qeerrootiif bilciginnaan jiraachaa jira. Kanattu jedhama jira. Gurbaa tokko kan warrabsi ganama argina jirra. Adeemuuti. Kuchisiif. Kanaaf bilciginnaan jechuun akka inni adabatu gorsuu barbaanna. Bilciginnaan jechuun tola jechuun qeerroon ooltef, tola Oromoon ooleef jechuun beekani. Namni warri biyya baasu hin jiru, namni jechuun warri hidhiin jiru, namni warri miidhiin jiru. Filannoon duballeetti wanni feetotaatu walumaan jiraanna biyya waliin qabna. Yoo adabatanii nagaan jiraatan jechuun Oromoon warraa miti. Tigreellee waan takkallee hin goone. Kanaaf aduu adabatanii akka malee gaariidha. Jennee yaadna. Achiin boodatti bilciginnaan akka malee hamaa kabiyyi Booranaa jechuun bilciginna suniif jechuun sochiin jechuun falmitoota Oromoo kun dhufuutu jira. Bilciginnaan hamaan jechuun takkinii ka A'oon isaa keessa warri baalee bahee bilciginna Booranaa A'oo isa jala Boraniilleen bahuu deemaa jechuudha. Biyya Diidoo Gaawwaleetti, biyya Abbayyi Baaboo Horootti, biyya jechuun Gadaoo Galgaloo Yaayyatti, biyya jechuun Dubbee Dhaddachatti, biyya jechuun Madhe Galmatti Abbaa Gadaa, biyya jechuun Daawwee Gobbootti, biyya Dubbee Dhaddachatti, biyya Diidoo Gaawwaleetti, biyya Gootota, biyya Jannaa, biyya Booranaa keessatti bilciginnaan Booran seenaa isaan balleessitu, Gadaa isaan balleessitu. Biyya Sirni Gadaatti, biyya Hundee Aadaa Gadaatti, biyya Hundee Aadaa Booranaatti, biyya Sabboo Goonaatti, biyya jechuun sabaaf sablammiin keessa jiraatu ka Booranaa keessatti, biyya aadaa, biyya seeraa, biyya kaayoo keessatti, bilciginnaan biyya Ruufoot Horii ka dubbiin horii jette keessatti, biyya Sulee, Sulee Mormi Faayaa ka siiqqee sibiilaa waliin yaanu miila gargar yaanu dhaamsedhan biyya sun keessatti, biyya jechuun Sirni Gadaatti, biyya Jaldees Liibanitti, biyya Boruu Madaatti, biyya Boruu Guyyootti, biyya Huqqa Saariitee, Oohoo jedhe gaafa qoriin bunaan qaariti, biyyi Booranaa keessatti bilciginnaan Booran gabroonfattee hin dandeettu. Booran gabroonfattee hin dandeettu, Booran Oromiyaa keessa hambistee hin dandeettu, Booranii hangafa Oromooti. Bilciginnaan hamaan tokkin ka gadaafi bilciginnaa Booranaati. Bilciginnaan Booranaa, kaadireen Booranaa, ilmi Booranaa gaafa tokko jabaatee Oromoolee waliin dhaabbata. Akka A'oo qarreeffaa warra kashlabbee hamtuu saamtuu wayyaanee kan jalaa bahu, ka Abiyyi Ahmed kan jalaa bahu abdii guddaa qaba. Garasitti deemaa jirra. Egaa kan jireen dubatti oduu bira takka lama takka. Laguun gabayaa jechuun laguun gabayaa yookaan lagannaan gabayaa biyya Oromiyaa bakka dadaa keessatti gaggeeffamaa jira. Keessattuu baha Oromiyaatii fi Oromiyaa bahaatii fi. Akkasumas gara jiddu galeessaa kanatti gara Amboo akkasumas karaa lixaatiin bifa qindaawaa ta'ee fi milkaa'aa ta'een jalqabee jira. Laguun gabayaa kun guyya sadiif yaamame kaayoon isa jechuun ijjeecha Wallaggaatti godhamu kan mormuudhaan kan godhamaa jiru jechuun laguun kun jechuun magaalaa kan Wadaayifaa keessatti jechuun jeequmsallee kaasaa jira. Mootummaan jechuun rasaasa dhukaasa jechuun uummata nagaa goolaa yookaan shorroo keessaa oole. Magaalaa akka Daroo biyyoo faatitti akkasumas magaalaa adda addaa kan bahaa keessatti jechuun lagannaan gabayaa kun itti fufa jira. Barattoota yuunivarsiitii Jimmaa kawayaa gurraacha keewwatanii guyyaa kana jechuun yaadachuuf warra Wallaggaa kan Oromoo kan miidhame yaadachuu fi carraaqaa turan gubbaatti mootummaan seenee tarkaanfii irratti fudhatee jira jechuudha. Tarkaanfii fudhatee namni hedduun madaa'uun dhagahamee jira. Kun yuunivarsiitii Jimmaatti namni hedduutu hidhamee jira jechuudha. Laguun gabayaa yeroo ammaa kanatti bakka adda addattu jechuun yaamame jira. Laguun gabayaa kun boriillee iftaallee itti fufaa waan jedhutu jira. Mormiin jechuun Abiyyi balaaleffachuuf naannoo Amaaraa barattoonni dubartii jechuun buutaman gadhiifamanii jiran jechuun Abiyyi arrabsuudhaan, Abiyyi salphisuudhaan jechuun goolabamee jira. Biyyi keessatti akkasumas biyya alalleetti. Abiyyi qofa miti Oromoollee sabaaf sablammii hedduu arrabsanii jiranii waan akkasitti deemaa jira. Daawwattoota jaalatamoof kabajamoo amma gara jechuun oduu guddaa sagantaa harratsanii dabruu deemna jechuun. Walgahiin Asmaraa maaliif godhame? Asmaraatti maaliif jechuun Isaayyaasii fi Mohaammad Abdullaahi Farmaajoo, Dr. Abiyyi Ahmed akkasumas Lammaa Magarsaa maaliif wal arganii? Isaayyaas maaltu yaaddessee? Isaayyaas maaliif yaaddahee? Farmaajoon maaltu maaliif yaaddahaa? Farmaajoon maaltu yaaddessee?
ማሊ ወንኒሳ ነብዩ ወጂ ማሪያቹ ፊ አስመራቱ ወልገያን መደን ከንጀቹን ካስመራቲ ፈከስመስ ካኢትዮጵያ ኦዴ ፈኑን ወርገኒጅራን ወልገሂን ኩነኒ ካጎዳ መጀቹኒ ሰገንታ ከያደ ከዲስ መሐመድ አብዱላህ ፈርማጆቲ ፊ ሰያሲቱ አብይ ወለርጉ በርባደኒ ወይ ነገያ ጋፍ አፍሪካ ጉባት ማሪያቹ በርባደኒ አካታ ወራት ነው ካን ሁበን ነው ወራት ነጋን ጋፍ አፍሪካ ባየ ሶዳቺ ሰራ ቆዳ ወሊንጋ ነጋን ጋፍ አፍሪካ ባየ ነው ሶዳቺ ሰጅራ ሄገሬን ጀቹኒ ቢጂ ኢትዮጵያ ኤርትራ ባየ ሚዱ ደምቲ ሄገሬን ቢጂ ኢትዮጵያ ሶማሊያ ባየ ሚዱ ደምቲ ካናፉ ዋን ነጋ ጋፍ አፍሪካ ወልዱባቹ ቀምና ጀረሜ አብይን ያማ ሜጀቹራ ወኒ ወር ያደሰኩ ማሊ ማልቱ ያደሰ ማልቱ ያደሰ ወኒ ወር ያደሰ ኤርትራ ዋን ማንጋዲ ካናቱ ያደሰ ኤርትራ ወኒ ያደሰ ቀብጢለን ኤርትራ ያደሰ ቀብጢ አፉር ሰዲቱ ጅራ ቀብጢን ተቆፋን ኤርትራን ካያዶፍቴ ነጋኒ ኤርትራ ፍ ኢትዮጵያ ወሊን ቡስቴ ለፊንቀበን ነጋ ለፊንቀበን ነጋ ካና ሞጀቹኒ ሀሪሮ ኢሰያሲቲ ፍ ሀሪሮ አብይቱ ወመመለ ሀሪሮን ቢይላማኒ ሴራን ሲርናኑ ወመ አኪ ጋሪ ነጋ ለፍቀበቴ ጀቹኒ ወኒ ሙርታሄ ዮካ ወኒ በከመ ሂንጅሩ ካናፍ ነጋ ለፊንቀበን ሀሪሮን ጀቹኒ ኢትዮጵያ ፍ ኤርትራ ሂንስሮፍኒ ሀሪሮን ኢትዮጵያ ፌርትራ ሂንስሮፍኔ ሀሪሮ ከነሁን ዳዩ ከስረሴ ነጋ ኢትዮጵያ ቲፍ ኤርትራ ቲፍ ወቢን ጉዳን ነጋን ኢትዮጵያ ፌርትራ ተክን ዱፍካ ጎዴ ነጋን ከን ዱፍካ ጎዴ ቄሮ ኦሮሞቲዳ ነጋን ከን ዱፍካ ጎዴ ቄሮ ኦሮሞቲዳ ነጋን ከን ዱፌ ከጎዴ ቀብሶ ኦሮሞቲዳ ቀብሶ ኦሮሞ ይሮ አማን ከናም ኤስ ጅርቲ ከጀር ኤርትራ ባይ ያደሰ ጅር ቀብሶ ኦሮሞቱ ፊዴ ቀብሶ ኦሮሞ ኩንጀቹን እትፉፊንስ ቀባቹ ቀብዲ ወኒ ኩን እንአከ ጀቹኒ ነጋን ኢትዮጵያ ፈርትራ ኩለን እትፉፉፊ ቀብሶ ኦሮሞ ካዱፍቴ ኩን እንጀቹን ጀባተ ድራት ደሞ ቀብዲ ካናፉ ወኒ አማ ካን ቀብሶ ኦሮሞ እትጅርቱ ከሰቱ ቡልቺንሲ አብይ ሃሊኒ ዋን ኦሮሞ እትን ቀባጅሩ ኢሳያስ አፈወርቂ ባይ ያደሰጅር ኢሳያስ አፈወርቂ ቦፊት ፍጀረ ያደ ዮ ኦሮሞ ናቺ ደምተ ቢይቲ ኩን ጀቹ ረኮ ጉዳ ከሰን ደንዴቲ ረኮ ጉዳ ከሰንተ አራሪ ኢትዮጵያ ፈርትራ አለን በዱ ደንደያ ሶዳጀቱ እትጅራ ጀቹን ካናፉ ጀቹኒ ኢሳያስ አፈወርቂ ጀቹን አብይ ፊ ዋንስ ያደሰ ኢብሱ ቀባ ጀቹን ኢሳያስ አፈወርቂ ዋንስ ያደሰ ነጋ ካቡስ ጀቹን ኢሳያስ ኢትዮጵያ ፈርትራ ጀቹን ዋን ኦሮሞን ዲባ ጎተፊ ዲባን ኦሮሞ ሰንጀቹ ወያኔ መቀሌቱ ገልቼ ካናፉ ወኒ ኩን ጀጅራሚ ኩን ዱፈ ካናፉ ኦሮሞን ጀቹን ሃላ ማካን ጅሩኒ ሁምኒ ኦሮሞ ኩን ተኮመ ጀባተ ጀቹን ኢትዮጵያ ጉባት ጀቹኒ ነጋ ኢትዮጵያ ከሰት ጋህ ጉዳዮን ተባትኒ አራሪ ኢትዮጵያ ፍ ኤርትራ ጀቹኒ ቢየኛቹ ደንደያ ዋንጀር ሶዳ ቀበኒ ጀቹድ ካናፍ ተኮፋ ወኒ ኤርትራ ሶዳቺሰ ነጋን ቢይ ኢትዮጵያ ቲ ፍ ኤርትራ ላፊን ቀበነ ካናቶ ከመለ ኤርትራ ያደሰችሁን ካና ሞጀቹኒ ወኒ ኤርትራ ከመለ ያደሰ ቶክኒ አብይ ጀቹኒ ብልጽግና ፓርቲ ዳቡ አከመለ ተገመደኒ ብልጽግና ፓርቲኒ ወኒ ሰን ተገመደኒ ፊ ኤርትራ ቱ ከሰበሄ ኤርትራን ከዲፋም ጀቹ ወያኔቱ ከሳሪያሜ ወያኔን አሪያሙን ኢሳያስ ባየ ገመቺ ሰጅረ ወር ኤርትራ ሄዱ ገመቺ ሰጅረ ጋሩ አካታን ፓርቲን ፓርቲን ብልጽግና ተዳባቴ ፊ አከሱማሲ ኦላንቱማን ጀቹ ወሪያድ ኢትዮጵያ ዱሪ ቀቡ ወር ጀቹን ብርማዱም ማፍ ብልሱማ ኤርትራ ሂንዴ ገረ ብልጽግና ከሰቱ ዱፋጅሩ አካታን ጀቹን ጋፊን ኦሮሞ ፋቲ ጀቹን ፓርቲ ብልጽግና ከሰቱ ባተማጅሩ ኢሳያስ ያደሰጅረ ኢሳያስ ወያዶ ካናለህን ቀባጀቹን ወያኔን ላፋ ደምቲ ጀደ ያዳቱሬ ገሩ ወያኔን ጀባቻ ሩፉን ከሰቱ ሁምነ ፌደራሊስት ይፋጀቻ ጨጨራቃ ጅሩን ኢሳያስ ወዳቺ ሰጅራጀቹ ሰንጩፋ ጫራ ሞጀቹን ወሬጀቹን ብርማዱማ ኤርትራቲፊ በከምቲን ከንኔ ወሪ ብልሱማ ኤርትራ ሂንፉረኔ ወሪ ጋላንዲ ማና ገማ ቢይከን ጀደ ያዱ ወሪ ብርማዱማ ኤርትራ ሂንበይነ ጀቹኒ ኢትዮጵያ ከሰት ኦላንቱማ አርገቻ ሩፉን ማኒ ኦሮሞ አሞዲ ዲጋማ ሩፉን ወልደቢኒ ጀቹኒ ወሬ ጀቹኒ ኦሮሞ ጅዱ ጅሩ ጃባቻ ሀማቻ ዴሙን ኦሮሚያን ሀርቅ አብይቲ ባሁን አክማለ ኤርትራ ሶዳቺ ሰጅረችን ኤርትራን ሀማ ከና ሀለ ኢሳያስ ፋቲሁ በተኔን አብይ ጀቹኒ ኦሮሚያ ጀቹን ሀርኪሳቲ ባቴ ጅርት ኡመተ ካርካቀቡ ጀዋሪ ኡመተ ካርካቀቡ ቀሮ ካርካቀቡ ወር ብራቲ አብይ ጀቹኒ አመቲ ሙሜ ሚኒስትራ ኢትዮጵያ ትመለ ሞቱማ ሀርካ ይሁንቀቡ ሞቱማኑ ሀርካ በሄጅር ኢሳያስ ሞኒ ሶዳቺሱ አብይ ሞቱማን አርካ በሄጅራ ኢሳያስ አብይ ከሪያቱ ላላጅራ ጋፋ ጀቹኒ አብይን ኩንኒ ሞቱማን አክስ አርካ በሁ ኩንኒ ኦሮሞ ወልደብድ ኩንኒ ጅጅራማ ካንጉፈቺሳ ጅጅራሚ ጋፍ ጉፈቴ አራሪ ኢትዮጵያ ፈርትራ ጀቹኒ ቢፈሃማ ቱዴሙ ቱጅራ አራሪ ኩንለኒ ኒ ፈሸላዋ ጋፍ አፍሪካ ገርወራን ሀማዴሙ ደንደያ ዋንጀሩ ሶዳ ጉዶ ቀባ ኦሮሞኒ ላፉን ጀቹኒ ከናፍ ጀቹኒ ኢሳያስ አክያድ ሰት ስላዱ ታጠፊ
lammaa fi abiyyi walitti araarsuuf ture. Lammaa fi abiyyi walitti araarsuuf ture. Araarii sun jechuun akka Oromoon jabaatte jechuun karaa Jawaariifaallee waan jira akka jechuun wal hubannoon godhamu humni Oromoo kun didiigamaa akka hin deemne humni Oromoo kun akka wal dhagahuu danda'u maal jennaan Eertiraan nu jaalattee miti. Wabiin warra jechuun kan warri lakkaachaa jirtu akka wayyaaniin aangoo walitti hin deebine warri sirriin naftanyaaniin akka aangoo walitti hin deebine Oromoon nu gargaartii waan jettu bu'aa ofii yaaddee bu'aa Eertiraatiif fedhii Eertiraatiif kamittuu caalaa kan jedhu yaadde jechuun araara kana jechuun Eertiraan godhuu barbaade jechuun Abiyyiif lamma araaraman moo hin araaramne waan biraati. Somaaliin ammoo maal yaaddi jechuun yaada kan ka jalqaba fidee Mohaammed Abdullaahi Farmaajoo pirezidaantii Somaaliyaati. Pirezidaantiin Somaaliyaa baay'ee yaaddahee jira jechuun Oromiyaa keessatti ammaan kan deemaa jiruun akkasumas Itoophiyaa keessatti deemaa jiru kanaan baay'ee yaaddoon seenaa jira jechuun Mohaammed Farmaajoo. Mohaammed Farmaajoo wanni si yaaddessi maaliin? Mohaammed Farmaajoo jechuun Somaaliin watakkatti walii galti Somaaliin. Diigamiinsi Somaaliyaa durullee taanaan karoorri qabaa Finfinnee gubbaa. Mootummaa Haayile Sillaasee haa taatu, mootummaa Somaalii koloneeffate Ogaadenii qabate, mootummaa Minilikiillee haa taatu jechuun ka duraanillee gaafa Somaaliyaan bilisummaa kaate jechuun Somaalii caccabsa haa taatuti, mangistuu Haayile Maaraam haa taatu, haa taatuti jechuun jeequmsi Somaaliyaa keessatti, diigamiinsi Somaaliyaa keessa, waraanii Somaaliyaa keessa maddi isa Somaalii jabduu kan barbaanne siyaasa Itoophiyaatidha. Siyaasa nafxanyaatidha. Rakkoon Somaalii guddaan takkin Somaaliin akka nagaa dhabdu, Somaaliin akka diigamtu ka godhe, Somaaliin akka bittinnooftu ka godhe, Somaaliin akka jechuun mootummaa malee biyyiti jechuun burkutooftee waggaa 20 ol akka jiraatte ka godhe wayyaanidha. Wayyaaniin diina uummata Somaaliitidha. Odoo wayyaaniin jiraachuu baatee jechuun Somaaliyaan weeraramtee Al-Shabaab hin dhalatu wayyaaniin balaa guddaa nutti fidee suniin durallee naftanyaan akka malee balaa guddaadha. Humni Oromoo kun akka dhufee Oromoon aangoo qabaachuun obboleeyyaan kuushee aangootti dhufuun kun nagaa Somaaliitiif akka malee barbaachisaadha. Fedhiin Oromootii fi fedhiin uummata Somaalii walittu dhiyaataa jechuun Oromoon jechuun akka Somaalii nume akka Tigree nu weeraraa jennee hin yaannu. Oromoon jechuun akka warra Amaaraa nu weeraraa jennee hin yaannu. Somaalii gamaati kaasan asaa jiran Somaalii Mogadiishoo jechuun wanni Oromoo jirtu kun yoo itti fuftee fedhii Somaalii ni gargaara. Somaaliin jechuun fedhii warra fedhii Oromootiin waliin deema jechuun Oromoon nu weerartu. Oromoon jechuun kaayoo empaayiraa hin qabdu. Oromoon jechuun walqixxummaa fi biyyi keessatti jechuun qabsaawaa jirti biyyuu fi mirguufiitii fi obboleeyyaan biyya keessa ka kuushii kan walitti araarsine. Qabsoon Somaalii qabsoo Oromoo wajjin wal duratti deemuu danda'an jechuun qabsoo Oromootiif qabsoon Somaalii warri kun jechuun waliin duratti deemsuu dandeenya jechuun haala ammaan kan jiraan yoo mootummaan Oromoo kun jechuun guufatee aangoo gubbaa bu'ee naftanyaan deebite yookaan ammoo jechuun yoo warri wayyaanee ka gaddeebi'ullee taate baay'ee tokkummaa Somaaliitii fi mootummaa Somaaliitiif sodaachisa. Kanaaf jechuun haga jechuun mootummaan Oromoo dhufe waggaa tokkoof walakka keessa Somaaliin nagaa argate Al-Shabaab illee dadhabe. Qabsoon Somaalii jechuun yaadni tokkummaa Somaalii jedhullee riphedhadoo loltoota Somaalii biyya addaa keessa warri gargaaraa jirullee waan dhaabbateefi. Wanni jechuun qabsoon Oromoo jechuun aangootti dhufte kun barbaachisaa waan taateef Oromoo gam tokkotti akkamiin fiduu dandeenya? Oromoo akkamiin waliin jechuun deemsisuu dandeenya? Oromoo wajjin akkamiin gaafa Afrikaa jechuun irra caala jechuun nagaa buusuu dandeenya jechuudha. Akki warri yaadaa jiranitti ammas siyaasaa fi Mohaammed Abdullaahi Farmaajoo yookaan Mohaammed Abdullaahi Farmaajoo wanni isaan yaadaa jiran nagagaaf Afrikaa jechuun utubaan nagagaaf Afrikaa bu'uurii nagagaaf Afrikaa Oromoodha. Oromiyaadha. Gaafa Oromiyaan naga dhabde Itoophiyaan naga dhabuu deemti. Gaafa Itoophiyaan naga dhabde Eertiraan naga dhabuu deemti. Gaafa Eertiraan naga dhabde jechuun Itoophiyaan naga dhabdi. Gaafa jechuun Itoophiyaan naga dhabde jechuun Oromiyaan naga dhabde Somaaliyaan naga dhabde deemti. Naga dhabuu deemti jechuudha. Sodaa warri qabu jechuun. Nagaan Somaaliyaatii fi nagaan Itoophiyaa walirratti rarra'a. Nagaan Itoophiyaatii fi nagaan Somaaliyaa addaan hin bahu. Itoophiyaan jeeqamtee jennaan Somaaliin jeeqamuu deemti. Oromiyaan jeeqamtee jennaan Oromiyaan jechuun jeeqamtee yookaan Oromiyaan naga dhabdee hokkora taatee jennaan Somaaliyaallee hokkora ta'uu deemti. Kanaaf waan nagayaa wal dubbachuu deemnaa jedhanii jechuun akkasiin Abiyyi yaamanii jechuudha. Rakkoon guddaa warri jedhee yaadanii keessa tokkini Abiyyi Oromiyaa harka hin qabu. Oromiyaa harka hin qabu. Oromiyaan jechuun harka baatee jirti. Jawaari walii hin galu. Uummati bal'aa nam karaa Jawaarii dhufaa jira. Abiyyiin jechuun nama aangoottu is fide lammaa walii hin galu. Jalqaba mi'oo dandeenye jenne Abiyyii fi lammaa walittu araarsina. Abiyyii fi lammaa walii galchina. Akka isaan walii galan goona.
achiin dubbattu waan biraa goonaa jedhamin araara kan carraaqanii jechuudha. Araari kunniin kan isaan wal dhaban araara kaayoo waan taateef araari isaan irratti wal dhabani jechuun araara jechuun waa'ee jechuun hegeree Oromoo waan taateef odoo walii hin galinu magaalaa Asmaraa irra gad deebi'an jechuudha. Wanni jechuun Lammaa fi Abiyyi Asmaraa deemaniif araaraafi ture araari sun hin milkoofne yookaan araari sun hin taane. Maal jennaan Lammaa Magarsaa wal dhabiin irratti wal dhabne wal dhaba kaayooti. Ammoo haqi ta'utti jijjiirama kan waliin ceesisuuf waliin hojjennaa malee Abiyyi kaayoo Oromoo waan miidhuu danda'a, nagaa gaafa Afrikaa waan dhowwuu danda'a, waan nu jechuun itti namanne waan godheefi araarii jechuun pirezidaant Farmaajoo fi Isaayyaas fiduu barbaadanii odoo hin milkaa'inuu hafee jechuudha. Nagaa gaafa Afrikaa dubbanna jechuun nagaa gaafa Afrikaa keessatti furtuun yookaan bu'uurii nagaa Oromiyaati. Furtuun yookaan ammoo bu'uurii jechuun waan biyyi Itoophiyaa keessatti deemaa jiru waan jedhame. Isaayyaas Afwerqii jechuun keessattuu waan waraana kan Wallaggaa kanallee kaasanii haasawanii jiranii waraaniif al hin tahu keessattuu waldhaba Oromoo waldhaba maatiitiif waraanni ni hammeessaa ijjechaaf duutiif madaani ummata maatii tokko gara walitti hammeessaa deemaa malee nagaa hin buusu. Isaayyaas Afwerqii toonii Isaayyaas Afwerqii faatii akkasumas Farmaajoon toonii inni ittiin dubbatu kan Itoophiyaatti farsimmii kanallee guddoo jaalala irraa hin qabani maal jennaan gaafii uummata Eertiraa kan dhugaa kan haqaatii fi gaafii sablammii hedduu bardurii jechuun malii ittiin ukkaamsa bahanii Itoophiyaatti eegdamidha. Waanuma akka Itoophiyaatti farsimmii kana karaa biraatiin Farmaajoon jechuun mootummaan Abiyyi jijjiiran fidee bilchiginnaa dhaabee paartii Somaalee gara jiddu galeessa biyyaa fidullee. Paartii Somaalii gara jiddu galeessa biyyaa fidullee paartii Somaaliin ittiin of bulchitu kan naannoo warra jechuun diiguun naannoo Somaaliyaa keessatti rakkoo kaasa. Rakkoon sun kaatee naannoon Somaaliyaa jeeqamtee jennaan yookaan ammoo Somaaliin jijjigaa kun inni jeeqamtee jennaan jeequmsi sun inni gara jechuun Mogadiishootti ammoo gara naannoo biraalleetti dhufuu danda'a. Kun nuu sodaachisa. Filannoon duubatti jechuun paartii ammaa kana biyyi bulchu kan bilchiginnaa Somaaliitii fi yookaan bilchiginnaa waajjira Somaaliitii fi akkasumas Ogaadeen jidduulletti balaan dhalate jechuun balaan sun ammoo daafeen isaa Somaaliyaafillee dhaqqabdee gaafii Afrikaa nagaa dhabuu danda'a waan jiru sodaa guddaa qaban jechuudha. Sodaan jechuun Somaaliyaan qabdu kana sodaan Eertiraan qabu kana araara buusuu fi carraaqanii araarii sun hin taane odoo walii hin galin yookaan araarii hin buune Asmaraa irra galanii jechuudha. Daawwattoota jaalatamuuf kabajamu. Wanni Asmaraattu tahe wanni Isaayyaas deeme wanni Isaayyaas jechuun Lammaa yaameef wanni Isaayyaas Abiyyi yaameef Abiyyi nu araarsa jedhe Somaaliilleen jechuun Eertiraalleen sila araaraaf akka malee fedhii qabdi. Ammatti jechuun Abiyyi wajjin deemanii dubbiin araaraa sun hin buune wanni isaan itti himan taanan gaafii Afrikaa nagaa horachuu fi Oromiyaan nagaa qabaachuu qabdi. Mana kan kee jabeeffattee yoo hin qabanne yoo Oromiyaatti nagaa buusuu hin dandeenye gaafa Afrikaatti nagaa buusuu hin dandeenye. Hin dandeettu jechuun badhaasi Noobelii ati argattillee jechuun hunduu isaa hundeen isaa waraanii Itoophiyaa fi Eertiraaliin akka dhaabbatullee bu'uurii isaa Oromiyaa keessa dhufee jijjiirama kan qeerroo Oromootti fide qeerroo Oromoo uummata Oromoo kan jijjiirama kan fide qabachaa hin jirtu jedhanii itti himanii jechuudha. Wanni kun Abiyyi hagam tokko galaa yookaan hin galle wanni beekamu hin jiru garuu abdii kutatee akka inni achi akka inni gaddeebi'ee dhagahaa jirra. Abdii akka malee kutatee. Abdii kutatu qofa odoo hin taane jechuun yoo inni biyyattuu gaddeebi'u jechuun wanni warri tikaa isaa qajeelche kan naannoo jechuun Amaaraatti barattooti butamanii barattoonni butamanii kan naannoo jechuun Wallaggaa keessa sunilleen akka inni barbaade hin taane sunilleen akka inni fedhetti hin taane jechuudha. Sunilleen akka malee isa rifachiise isa dallansiise jechuudha. Kun jechuun ammaa kana jechuun biyyiti garuu hundaanuu Oromoon falmii irratti bahuutti jirti. Laguu gabayaattu jira. Karaa biraatiin jechuun laguu gabayaa kan qofaayyuu odoo hin taane jechuun waan hedduutu gaggeeffamaa jira. Waan hedduu gaggeeffamaa jiru kan keessatti naannoo Oromiyaa kan keessatti jechuun mootummaan filannoon odoo hin gaynu jechuun hiriirii namni bahaa jiru argaa jirtanii hiriirii bahamaa jiru. Kun jechuun filannoo kan Itoophiyaatti deemaa jirtu Abiyyi deeggarsa akka inni hin qabne Abiyyi dhageettii akka inni hin qabne mul'isaa jira. Filannoon kun yoo karaa nagaatiin hin dhumanne filannoon kun jechuun yoo jeequmsi kakaawu taate gaafii Afrikaa balaa hamaa keessa seenuu danda'a waan jiru sodaa guddaa qaban jeequmsi hamaan dhalachuu danda'a waan jedhamutu jira. Abiyyi jechuun Jawaarii waliigalaa hin jiru. Abiyyi jechuun Lammaa waliigalaa hin jiru. Abiyyi jechuun wanni Isaayyaas faati itti himan jechuun Oromiyaa harkaa hin qabdu Oromiyaan harkaa si baatee jirti kan itti himan mardoo guddaa itti himan Farmaajoo waliin itti himan Oromiyaa harkaa hin qabdu Oromiyaan harkaa si baatee jirti. Furtuun nagayaa furtuun. Jijjiirama gaafa Afrikaa ka jechuun Somaaliyaa keessatti akka ta'e nagaan dhufe ka jechuun Eertiraa keessatti nagaan dhufe Eertiraa fi Itoophiyaa wal dhagayanii furtuun Oromiyaadha harka kan kee jirti. Furaa sun itti beektetti fayyadamaa hin jirru.
yookaan fura sun gattee jirta yookaan fura sun namisi jala fuudhees dhoosee jira. Fura sun barbaadadhii fura sun barbaadadhii foormulaan guddaan jechuun si gargaaruu danda'u. Foormulaan guddaan jechuun wanni gaafa Afrikaa kan ta'uu danda'u jechuun furtuun guddaan jechuun ka jiru harki kan kee jechuun Oromiyaadha. Oromiyaa sun deeffadhi jedhanii itti himanii jechuu Abiyyi. Oromiyaa deeffadhi jedhamee itti himame Abiyyi jechuun waan sun hagam akka inni fudhatu waan sun hagam akka isaa gal hin beekamne garuu mardoo guddaa mootummaan Isaiyaas Afwerqii araariin waliin jalqabde jechuun tasgabbaa'ee itti fufuu fi akka inni firii buusu akka goonuuf barbaadde. Akkasumas jechuun nagaan Somaalii nagaan gaafa Afrikaa akka jiraatu barbaadde rakkoon mana kan keeti mana kan kee qulqulleeffadhi maatii keeti walii galii yookaan jechuun aangoon keeti iyyuu jechuun araara Afrikaa akka haasofti dhiisi gaafa Afrikaa tokko goona akka dubbattu dhiisi aangoon keetu bu'uura yookaan ammoo hundee hin qabdu turuun kan keetu nu shakkisiisa nu sodaachisa jedhameen Abiyyi kan dhagahe jechuun gaddaa gara biyyattuu gaddeebi'ee gaafa inni biyyattuu gaddeebi'ee jechuun Oromiyaa keessatti jechuun jeequmsi karaa adda addaatiin jechuun. Kaasaa jira waraanii isaa jechuun kan inni barbaade laguun gabayaa jechuun Oromiyaa bahaatii fi lixaa keessatti akkasumas karaa amboo kanatti finiinee jira wallaggaa keessatti namni guddoo dhumachaa jira waraanii isaa bakka komaandii poostii bakka hundattu labsee waraanii bakka hundayyuu deddeemaa jira waraan bubuusaa jira naannoon amaaraa jechuun hiriirri guddaattu godhame hiriirri guddaan kun jechuun gurguddaan goggodham kunin Abiyyi arrabsaa oolanii tuffachaa oolanii Oromoolee arrabsaa tuffachaa oolanii. Adaamatti bilchiginnaa waliigalaa hin jiru bilchiginnaa jechuun biyyi waliin bulchine jedhanii arrabatti walitti darbanii jiranii leenjiin bilchiginnaa guyyaa 4ffaa kan qabatte jechuun waldhabbiin guyyaa 4ffaa ciqiciqii fi arrabi jechuun qotxeen moromaaf morkii jechuun itti jiranii walarrabsaa jiranii Abiyyi karaa hundaan iyyuu abdii kutatee jira yoo sana agartan taatu Waashingtan DC jechuun torbaan kan keessa hiriirri gurguddaa lamattuu bahame hiriirri guddaan tokko kan godhame warra jechuun Oromooti kan ijjeechaa naannoo Wallaggaatti godhamaa jiru uummata 140 caal dhumatee jira suniif hiriirri bahametu jira hawwan Oromoo jechuun hagiyoomii bo'anii abbootiin Oromoo hagiyoomii jechuun manaa buqqaanii uummati Wallaggaa jechuun qotatee facaafachuu dadhabee jira bahee galuu dadhabee jira manni barumsa dhaabatee fayyaa argachuu dadhabee jira mootummaan jechuun darara hama jechuun naannoo Wallaggaatti geggeessaa jira kanaaf. Kun dhaabachuu qaba akka jedhamu kaan kakalee ammoo jechuun dubartoota keenya kabutaman nu deebisa jedhamani Wallaggaatti jechuun dhiifama Waashingtan DC tti hiriirri guddaan mormiin godhamaa oolee hiriirri kan qindeesse jechuun warra jechuun barattootaaf dhaabannaa ofiin jedhu warri gara siyaasaa Itoophiyaa kamirgaa yookaan ammoo siyaasaa Amaaraa deeggaru Abiyyi jechuun akka mallasa awwaalli boolla qonnisi awwaalla boollattu si deebisna Abiyyi gantuudha Abiyyi jechuun biyya hin taatu jedhanii arrabsaa turanii. Kun ammoo jechuun Abiyyi baay'ee rifachiisee jira jechuudha. Seenaa jimjimoo HR 128 jechuun kan irratti hojjechuun beekamtu Jawaar Mohaammed Faa wajjin mul'achuun karaa jechuun Seenata Ameerikaati. Wanni biraan akka bahuu danda'a waan jedhullee sulleen sodaan itti seenee jira jechuun Kongireesiin Ameerikaa maal godhuu deemaa waan jedhu. Mootummaan ammaan kana mootummaa akka malee baraaruge jechuun mootummaa akka malee rifate. Haala rifate kan keessa jechuun badii dhaqqabsaa deema harreen haa dukutte jennaan ofittuu gabaabsa. Harreen haa dukutte yoo jennaan ofittuu gabaabsa. Funyoo ofittuu xurrisaa funyoon gabaabachaa jechuun Abiyyi guyyaa guyyaa bulchiinsiisa jechuun lafti ittiin cittee jirti akka arbal gaalan citti jechuudha. Kanaaf yeroo ammaa kana jechuun mootummaa sodaa hamaa keessa ni jira. Abiyyi jechuun deeggarsa Oromoo irra danta guddoo hin qabu. Deeggarsa jechuun qeerroo irra haaja hin qabu. Kan inni abdachaa bahee gargaarsa biyya alaati jechuun kan inni abdachaa bahee jechuun biyyiti ala na deeggaraa jirti. Eritiriyaan na wajjin jirti. Amaarii na wajjin jira. Maaliin na wajjin jira jedhee yaadaa ture. Deeggarsi Eritiriyaa sun jechuun Eritiriyaan akka mirqaan hin qabne gammachuu sodaachisu. Eritiriyaan dubbattee jirti. Baay'ee rifatee jira. Amaarii inni rifate amaarii inni herregate jechuun hiriira nagaa akkasitti qindeessanii miidiyaan isaa jechuun irrattu fincilaa jira miidiyaan isaa halkanii guyyaa barattoota amaaraa akkasitti butamanii barattoonni amaaraa akkas ta'anii jedhee miidiyaan isaa sun odeessaa jira miidiyaan isaa jechuun nama oromoo kan walloo wanni keessa dhumachaa jiru wallagga keessa dhumachaa jiru namaa miti lakkaamu namaa miti nam 140 ol dhumate. Ijjeese mootummaan sun lakkamaan jiru garuu barattoonni torbaa yookaan barattoonni jahaa butamanii garsaan jiran namni hin beeku jedhani halkanii guyyaa miidiyaan jechuun yaada uummataatiin goolii Abiyyi gubbaatti galchuutu jira jechuudha. Abiyyi silaa goolii kana abaa'u gubbaatti qabsoo Oromoo gubbaatti galchuu barbaade amma ergoolee maaloota irraan galchaa jiran jechuun naftanyaan goolii irraan galchaa jirti. Abiyyi jechuun akka malee waan wareeree fi waan akka malee rifatee fi aangoo gadhiisaa jiree akka inni dubbate jechuun keessa beektonni dubbachaa jiran. Ani jechuun yoo isin na wajjin biyyi kan hin hogganne taateen yoo isin akkas kana gootan taate warra amanee jiran ni beektaa warra baay'ee amanee baay'ee jaallata yoo isin ka akkas gootanii jechuun uummata narrattuu kaasan taate
yoo ka isin jechuun jijjirame kun akka gufatu bakka hundattuu jechuun qawwee tuultanii yoo isin saamichi lafaallee jechuun bakka hundattuu godhame jechuun qawween baastanii yoo maallaqa isin ittiin na gargaartan hin kennine gabayaan tokko gabayaa maallaqaati irra haasa'uu deemna isin ka akkas gootan taate jechuun angoo gadhiisaa jedhee warri sodaachise ture jechuun angoo gadhiisu deema amma falii abiyyi qabu angoo gadhiisaa jedhee sodaachisuuf ta'uu dhiisuu danda'a. Garuu jechuun abiyyi jechuun amma waan awurooppaan irra haasawaa jiru waan ameerikaan irra haasawaa jiru dararaa fi hidhaa fi dhiitichi mirga ilmaan namaa jechuun filannoon duratti itti fuufee jira jedhee amnesty international report barreessa jire. Abiyyi jechuun nama hedduu jechuun godina shaambuu wallaggaa keessattidha jira. Command postiin jechuun bakki biraallee itti namidhaa jirti gujiillee namidhaa jirti uummata hedduun buqqaa dararamaa jira namni manidhaatu deebi'aa jira warri bara darbee hidhamee hiikamee sun ammallee deebi'ee hidhamaa dabalate. Caaltota akkalaa jechuudha warri sun dabalatanii deemanii hidhamaa jiranii waajirii jechuun kafaa'o bakka adda addaatti cufamaa jira ka shaambuu cufamaa jira ka harargee bakka jechuun komaandi poostii jeequmsiin jira cufamaa jira ka wujii cufamaa jira bakka hedduutti waajira kafaa'o cufaa jiranii nam hidhaa jiranii dubbiin komaandi poostii jechuun shanee wajjin qabna rakkoo jechaa jira amma garuu jechuun gara paartii Jawaar Mohaammed deemaa jiranii jechuun filannoo kan karaa nagaatiin jechuun godhuu hin dandeenyeef moo'achuu hin dandeenyeef abeeyyii tokkoffaa jechuun. Labsii yeroo muddama jechuun labsuu deema fakkaata yookaan ammoo akka baanee akka sodaachise aangoo gadhiisuu deemuu danda'a aangoo yoonni gadhiisu taate eenyutti bakkisa bu'a jechuun maal ta'uu deemti biitisu waan jedhu waan hin beekamnee fi oromoon akka malee qophaa'uu danda'u qaba oromii jechuun qawween qophaawaa jira oromii karaa nagayaatiin qophaa'aa oromii karaa dippiloomaasiitiin qophaawaa jira yeroo ammaa kana jechuun mishiniin Itoophiyaa dippiloomaasiin Itoophiyaa kan jedhamu kan guutuu addunyaa cufaayyuu warri tokkotti harkaa qabatee jira. Ministeera biyya alaallee taanaan dubbii himachuullee gubbaatti jechuun dhugaa warrattu himachuu jira chaanalii mootummaa hunda harkaa qabanii kaan ammoo jechuun biyyi keessatti warri abiyyi ijaaree abiyyi marsee jiru cuftinuu warri saba tokkooti jechuun masara biyyaalessa keessa warri jiru miidiyaa warri harka qabu warri biyyi takkaati wanni waan kun hunda hojjechaa jiru warri biyyi takkaati oromoon jechuun filannoon duubatti wanni jiraachuu danda'u maal akka tahee taa'ee haasa'ee jechuun oromoon waan kan itti qophaa'uu danda'u qaba jechuudha waan kana jechuun itti qophaa'ee yoo Itoophiyaan karaa filannootiin filannoon taate karaa suniin obbaafanne hoffolle achiin jechuun milkoofne yoo wanni filannoo kun jechuun ka hoffinne jechuun wanni kun mucucaatee karaa balaa duritti ka deebinu taate oromoon karaa hundaan itti qophaa'uu danda'u kanaafuu filannoo qofaa miti oromoon pilaan b malli biraa falli biraa maalii waan jedhu paartileen siyaasaa oromoo hunduu walga'anii dubbachuu danda'u qabanii jechuun hunduu walga'anii. Waliin taa'uu qaban jechuudha wanni abiyyi akka malee rifachiise kan isinitti himaa jiru jechuun European Union waan itti himettuu jira kanaan dura akkuma isinitti hime Ameerikaan jechuun waan itti himtettuu jira Isaayyaas Afawarqeetii fi pirezidaantiin Somaaliyaa Farmaajoo waan itti himanittuu jiranii summallee odonni hin si'aatinu jechuun naannoo namaarraa kan argatu kan inni bilchiginna isaatiif yaadaa jiru hiriirii dhooyee bakka hundattuus balaaleffachaa jiranii. Hiriirii naannoo amaaraatti dhooye kun haamilee abiyyi akka malee tuqe jechuun maal jennaan inni jechuun. Deeggarsa isaa bisa caalaa deeggarsa ormaatidha kan inni jechuun abdatu kan inni wagodhee fi kan inni siidaa ijaaree fi kan inni masaraa ijaaree fi kan inni miliinikii faarsuu fi kan inni afaan warra olaantummaa deebisuuf carraaqu kan inni seenaa warra olaantummaa deebisuuf carraaqu kan inni artii warra guddisuuf carraaqu kan inni jechuun waan warra hundaayyuu dhaadheessu warri sunittuu isa gane jechuun amma yeroo jechuun seenaa qeesar beektan seenaa qeesar namni dubbistan qeesar gaafa billaa waraaname ijjeefamu. Ijjeefamuuf gaafi jedhu jechuun qeessaara kan rifachiise jechuun warri qeessaara deeggaru keessa buruteetu akka malee rifachiise buruteen namni akka malee abdate namni akka malee si'aate namni akka malee yaadate namni akka malee herregate namni akka malee kiyyaa jedhu nadaha jedhee kan yaada nadahaan hin dabee hiriyaa dhugaa guutuulma namaa kan abdadhu kan inni anafni jedhutu na jijjiiramaa jedhama abiyyi warri nafxanyaa kan inni akka malee hedate. Na dahaa jechuun na baasaa gaafa rakkoo namni herregate warra akkasii sunittu isa jechuun gane akkasitti rifate jira moomentiin kun jechuun haalii kun jechuun haala gaafa qeessaarii ijjeefam keessatti eettu bootee inni jirsun buruutee atillee immoo inni am jechuun warra mana isinillee immoo kan oromoo hin galaafi isinillee immoo akkas na gootani. Gaafa jechuun girmaame nawaayif mangistu nawaa jechuun hayila sillaasee irratti fonqolchi godhamu jechuun fonqolchuun keessa jechuun namni akka malee hayila sillaaseen amanu warqin hedduu keessa ture warqinam jedha gaafa fonqolchi mootummaa godhan sun warqin atillee keessa jirta warqinam jechuun ammoo jechuun abiyyi jechuun rifate jira isinillee keessa jirtanii adanni oromoo qofa na jibbaasee inni beekta deeggarsu warra illee jechuun
waan hedduu godhee fi na deeggarani jedhee yaadaa ture. Abiy yeroo ammaa kana rifate jechuun warra keessa beekan akka dubbatanitti warra walitti qabe aangoo gadhiisuu deema jechuun yoo isin na hin gargaara taanan biyyi kun diigamuu deemti maallaqa na gargaara maallaqa na buusa jedhee dubbachaa jira. Kun kanumaan adoo jiru oduun jechuun Abiy aarsi kabira jechuun European Union yoo isin dhageettanii argitanillee jirtanii diplomaatii European Union tokko jechuun bakka jechuun walgahii foundation Wilsonii takkuubbaatti dubbii dubbataa yoo isin argitan taate Itoophiyaan yeroo filannoon duubatti gara isinitti deemtu hin beekamu ammumtana waan isin keessa jirtu hin beeynu filannoon duubatti gara isinitti deemtu hin beekamtu biyyiti kun biyyi uummata miiliyoonii 110,000 biyyiti uummata miiliyoonii 110,000 kun siyaasan isii jechuun gara hallayyaa afaan namni hin beeknetu deemaa jira. Hallayyaan itti deemaa jirru uummata miiliyoonii 110,000 qabatee jechuun filannoon kun jeequmsa hamaa kaasee innan Itoophiyaan garamitti akka deemtu namni beekin jiru Itoophiyaan jechuun bittinnaa'ullee deemti. Uummati miiliyoonii 110,000 refuujii guddaa gara Awurooppaatti erguu deemaa. Refuujii guddaa gara Awurooppaatti erguu deemaa. Gaafii Afrikaa jechuun biyyitii nagaa qabdu tasgabbii qabdu Somaaliyaan hin jirtu wagga 20 ol mootummaa malee jirti. Suudaniin kibbaa Riek Machaar fi Salva Kiir Mayardeet wal lolaa jiranii. Suudanii kaabaa keessatti fonqolchi mootummaatti dhiyoo kan godhame Omar Hassan Albashir aangoo irraa ari'amee jira. Eertiraan jechuun diktaateraa Isaayyaas jal jirti. Itoophiyaan jechuun mootummaa dhabdee nagaa dhabdee jechuun jeequmsattu seenteennaan gaafii Afrikaa guutuun nagaa dhabuu deema. Dubbiin kunin dubbii Baalkaan jechuun dubbii Yugoslaaviyaa caal akka malee hamaadha. Yugoslaaviyaan afaan Yugoslaaviyaan saba shan qabdi. Saba afaan gosa tokkoo dubbata. Afaan Serbii, afaan Kuraatii, afaan Monteenegroo, afaan jechuun Boosniyaa jechuun afaan kun cuftinuyyuu afaan gosa tokkooti wal dhagaani. Maqaa maqaa yoo malee Itoophiyaan biyya afaan 85 qabdu, biyya daayileektii yookaan ammoo loqoota 200 qabdu, biyya cunqursa seenaa hamaa qabdu. Itoophiyaan jechuun uummata miiliyoonii 110,000 qabdi. Biyyitii kunin diigamtee jennaan akkaataa deebisni ittiin ijaaruullee hin beeknu. Dubbiin Itoophiyaa kan Somaalii caala hama ta'uu deema. Dubbiin Itoophiyaa jechuun bada bada kan Yugoslaaviyaallee caala bada ta'uu deema. Kanaaf Abiy jechuun filannoo kana jechuun mees godhuu hin qabu. Filannoo kana jechuun carraa kan gubuu hin qabu. Itoophiyaa gara jeequmsa hamaattuu geessuu hin qabu. Ittimuu qabnaa jedhanii dubbataa turan. Suudaan jechuun jeequmsi keessa jirti. Keenyaan akka malee sodaattee jirti. Jeequmsi kanaan duubatti jechuun yoo mootummaan Itoophiyaa nagaa dhabe refuujiin miiliyoonii hedduu baqate jechuun keenya illee nagaa dhowwuu danda'a. Booraan guddaattu keenya keessa qubata. Somaalii guddaattu keenya keessa qubata. Biyyiti gaafa Afrikaa cuftinu jechuun Abiy jechuun akeekkachiis itti himaa jiranii. European Union jechuun kanatti himaa jiranii. Biyya ani badii irraa hambise jedhee Tiraamp dhiyoo kan dubbate. Biyyaan badii irraa hambise, biyyaan balaa irraa hambise jechuun. Muummeen ministeeraa biyyisanii dhiyoo kanatti noobelii argatee jira jedhanii jechuun Abiy illeen karaa Isaayyaas illeen fuul gaarii argaa hin jiru jechuun Itoophiyaa keessatti haala ammaa kan deemu jiruun Abiy biyyi bulchuu hin dandeenye rakkoo jirtu hubachaa hin jiru biyyitti sunniin gara balaa hamaatti deemu jirtu balaan kun jechuun kan Yugoslaaviyaa kacaalu balaan kun kan Somaalii caalu biyya uummata miiliyoonii 110,000 biyya afaan 85 olitti dubbatamu biyya jechuun amantiif saba adda addaa qabdu biyya karaa hundaan iyyuu jechuun fault line yookaan ammoo madda rakkoolee adda addaa gubbaatti hundoofte rakkoo gubbateettu kan jechuun biyyitti sunniin gara dhooyinsa hamaatii fi jeequmsa walii hamaatii fi akkasumas biyyitti sunniin gara rakkoo gurguddoo hamaa deemuu dandeetti kan ammoo hubachaa hin jiru Abiyitti qophaa'a waan jiru filannoon duratti filannoon kun akka nagayaan taatu filannoon kun akka nagayaan geggeeffamtu Abiy itti himuu qabna jechaa jiran jechuudha. Haali jechuun gaafii Afrikaa itti jiru haali Abiy itti jiru biyya keessa funyoo ofitti xurrisaa jira karaa diplomaasitiillee jechuun beekamtii argatee fi maqaa argatsuullee dhabaa jira jechuun karaa diplomaasiillee karaa biyya laalleen Abiy funyoon itti xurrifamaa jirte jechuun haada jechuun harreen haadha kutte jennaan ofittuu gabaabsituu jira jechuun karaa biyya alaatiin jechuun karaa European Union karaa Ameerikaatiin karaa Arabaatiin akkasumas karaa jechuun Chaayinaatiin wanni hubannoon jechuun. Warri qabu hubannoo hamaadha. Abiy jechuun formulaan inni qabu filannoo kan moo'achuu fi tokkoffaa jeequmsa ammallee taanaan command postiin na baasaa jedhee amanaa jira yoo akka jedhe jechuun aangoo hin dhiisne lammaffaa maallaqaan nan bituu itti fuufee jira. Maallaqii garuu ammoo rakkoon guddaan takkiin doolaariin dhabamtee jirti. Maallaqii jechuun biyyi keessatti hanqinni maallaqaa kabirriyyuu qunnamee jira.
maallaqii akka malee dhaabamee jira. Doolaariin biyyi keessa hin jirtu. Maallaqallee kan maxxansan biyya alaatiin isaaniillee doolaariin maxxansanii doolaariin biyya keessa dhufaa hin jirtu. Investimentiin dhufaa hin jiru. Gargaarsi jechuun IMF faatii kenninaa maali jedhan ka World Bank, China, mootummaan adda addaa biyyiif kennu yaade warrilleen jechuun haamilee hin qabu laalanii jechuun. Investimentiin inni lafallee gurguraa investimentiin jechuun kampaanota gurguddaa Itoophiyaa gurguraa investimentiin warra lanni yaamuuf jedhu sun cufti warri alaa ammaatti beetii nagaa hin qabdu jedhanii fedhii hin qabani investimentiileen akka yaadame dhufaa hin jiru investimentiin dhufaa hin jiru doolarii dhufaa hin jiru daayaspooraan fedhii hin qabu biyyattu galee waa hojjechuu hin danda'u biyyattu galee waa godhachuuf jechuun sodaa qaba. Daayaspooraan jechuun akka yaadame jechuun maallaqallee kennaa biyyattu dhufe investi godhaa hin jiru daayaspooraan nu jala gargalee jira. Daayaspooraan garaagaruu qofa osoo hin taane warri addunyaa illee kan maallaqa namaa liqeessu illee kan nu gargaaru illee fuul nu dhoowwatanii jiranii jedhee Abiy Ahmed yeroo ammaa kana rifatee jira. Dubbiin doolaariin biyyi galaa hin jiru. Biyyitti jechuun naannoon buni itti facaafamu naannoon bunaa jechuun kan Oromiyaa keessa Wallagga aanan jechuun Anfilloo aanan jechuun Beegii aanan Gidaamii jechuun Wallaggaan qeellame yeroo ammaa kana bun facaafatanii galfachuu hin dandeenye Sayyoon buni naannoo Wallaggaa dhufa hin jiru. Naannoon buni ittiin beekamu ka biraa Gediyoo fi Gujiin kumsan buni jechuun bar darbeellee hin facaanee buni dhufaa hin jiru. Naannoon biraa jechuun akkasuma Harargeellee jechuun hagamma intas gabboofne naannoo isaallee komaandi poostii itti arganii jiranii amma keessattuu waan kafaa of Jawaar deeggaranii fi waraanii hiraarsaa jira. Gabayaan bittaaf gurgura jechuun kaash kiroopiin Itoophiyaa keessa kan naannoo Amaaraalleen biyya alaa deemaa hin jiru. Kanaafuu jechuun hanqinni doolaarii hamaattuu jira jechuudha. Hanqinni doolaarii hamaan jiru kunni mootummaa sodaachisee jira. Doolaarii dinaagdeen jechuun biyyi suni hunduudhaan laf gahuu deemu jira. Mootummaan amma yeroo amma kana birri guddaa barbaada. Birri nan bituuf waan ta'eef birri hedduu maxxansuun hojjettoota mootummaa minda dabaluu barbaada. Hojjettoota mootummaa minda dabaluu barbaada. Qeerroo miiliyoonii 6 maallaqa kaffallee jechuun hojii humna jennee qeerroo miiliyoonii 6 filannoon durattu binnee jechuun akka isaan peeroolii mootummaa gubbataanii mootummaa filannoo kanaaf deeggaran jechuun ji'a 6 dhufu kanaaf dalaga uumuu barbaadanii qeerroo miiliyoonii hedduutiif dalaga uumne jechuun deeggarsi qeerroo bitannaa peeroolii mootummaa gubbaa goone sun hin qabannaa jedhan kun ammoo mootummaa kan galaafachuu deema. Maallaqi hagas gahu birriin jechuun biiliyoonii hedduu ka gabayaa keessatti gadhiifamaa deemu kunin bakka jechuun production yookaan ammoo supplyin hin dabalintu jechuun artificial wanni uumaa dimaandii sobaa uumaa. Fedhii dharaa uumaa namni wabitachuu danda'a. Gabayaan akka malee ol kahuu danda'a. Qaala'iinsi hamaan dhalachuu danda'a. Maal jennaa yoo horii hagas maallaqa gabaa gubbaattu facaaste namni wabitachuu danda'a. Wanni namni bitatu wanni namni nyaatu hin jiru. Wanni namni nyaatu warri waa qabu kun bitachuu danda'a. Waan hundaanuu maallaqaan hin argatanii hiyyeessee ammoo bitachuu hin danda'u. Kun ammoo biyyi san akka malee gooluu deema. Qaala'iinsa jiruu hama uumuu deema. Kun ammoo jeequmsa hama dabaluu deema biyyatti. Jeequmsa hama dabaluu deemuu danda'a. Warri Finfinnee daabboo maalii jechuun barattoonni isaanii kabara mana barumsaa baratan nyaata argatanii garuu uummati baadiyyaa bal'aan guddaan gatiin qaala'iinsa dabaluu deema. Abiy jechuun maallaqa qooda maallaqa facaasa suniin bitadhaa jechuun abbootii qabeenyaa walittuu qabeenya yookaan Jawaar biyyi fudhatee jira maallaqa buusa yoo maallaqa buustanii wajjin jiraatanii jijjiiram tumsitanii yookaan ammoo jechuun jijjiiram kan hin deeggartan jennee fudhanna. Qabsoo kan jechuun karaa deeffachuuf maallaqa nu barbaachisa maallaqa qooda maallaqa facaasa jechaa jira jechuudha. Maallaqa gatii maallaqaati. Maallaqaan biyyi keessattu nan bitu maallaqaan jechuun biyya alattu nan bituudha. Abiy jechuun culullee feesbuukii bitachuu fi duulii jalqabeellee itti fufee jira. Culullee feesbuukii cululleen feesbuukii gabayaa warra dabalee jira. Cululleen feesbuukii irra gabayaan xiqqaan doolarii 60,000 jedhamaa jira. Culullee feesbuukii hedduu bituu deemu jira. Minisoota kanallee irra jechuun nam hedduu culullee feesbuukii kabaaraaba hedduu bituutu jira. Culullee feesbuukii Awurooppaa ka jirtullee hedduu bituu deemutu jira. Warri daayaspooraa jechuun kaakki kennaa jechuun. Yoo dandanullee bituu yaadaa yoo nu dadhaban immoo culullee daayaspooraa ka gosaa ka amantii jechuun warra dhiibbaa uumuu danda'u warra jechuun artistoota warra mootummaa gargaaruu danda'u culullee hedduu bitanii filannoo kanaaf biyyattu galchanii nulleen deeggarsi biyya alaa hin qabna jechuun feesbuukii keessa namni haasa'u illee hin qabna jedhanii waan akkasii yaaduu jiranii gabayaan culullee feesbuukii dabalee jira. Cululleen feesbuukii doolaarii 60,000 argatti culullee feesbuukii Finfinneef qarqara Finfinnee jechuun mana yookaan kondoo lafa argachuu dandeetti culullee feesbuukii filannoo akka gargaartu fi filannoo dorgomnaa jedhanii akka deemanii fi nama daayaspooraa keessa jiru hedduu isaanii ka jechuun feesbuukii gubbaatti dhageetti qabu kanaannoo adda addaa yeroo ammaa kana bitachuu fi yookaan amma kan ofitti dabaluu fi jechuun gabayaan culullee dabalee jira. Abiy culullee faarsaa culullee arrabsaa culullee bitachaa jira. Culullee baay'ee bitachaa jira. Culullee feesbuukii warra jechuun qalbii nama hatu suni bitachuu fi carraaqaa jiranii jechuun doolaarii garuu hanqinni doolaarii guddaattu jira.
hanqinni doolaarii isaanii jechuun ka biyyitii arabaa illee kennitee ka biyyi hedduun kennitee abiyyi waan intaan irrattuu qisaasee jira masara biyyaalessaatiin jaaraa diggisii jechuun sagantaa adda addaa waan adda addaa jechuun aadaa kaalcharii maanii artii jedhee baasee daaniyel kibratutti waan fedhu godhee jira. Gargaarsa bakka barbaachisaaf irra oolfannee uummati agammaa uummati miiliyoonii 8 fi 5 olii gargaarsa namoomaa kan nyaataa barbaadaa jira. Sun jechuun European Union fi Ameerikaan jechuun gargaaruu fi fedhii ibsanii jiranii qarqaaruu fi biyyitti sun karaa hundaanuu karaa dinagdee ta'een beelaattu deemaa jirti. Abiyyi waan kan hundaayyuu hubanne inni garuu ijoollee Finfinnee jechuun yeroo guyyaatti yeroo sanyii achiisu jira. Bilchigina badhaanee jira jechuun bilchigina Itoophiyaa at first mechaa akkasiin deemaa jira. Karaa suniin sunittuu jira. Oduun biyya keessa dhufaa jirtu kanattu jijjira. Abiyyi karaa hundaanuu karaa biyya keessaaf karaa biyya alaatiin funyoon inni jechuun mormattu fide jechuun itti xurrifamaa jechuun itti gabaabachaa deemaa jirti jechuun ashaagire yeroo ammaa kana muddame jira. Yoo fedhe aangoo gadhiisaa yoo fedhe labsii yeroo muddamaa labsaa jedhe muddamee jira. Oromoon ammoo yeroo kanatti jechuun walitti dhufee mal dhawachuu qaba. Oduu dubbachaa jirru paartiin PBO kakamaal galchuu hogganu jechuun boordii filannoo irraa beekamtii argatee jira jechuun kun ammoo haasaa jechuun PBO fi KFO fi ABO'n gamtaa uumuuf godhamu jechuun akka saffisiisu abdii guddaa qabna jechuun. Paartiin biraa jechuun ABO'n tokkoome ka jedhamu ka jechuun abba nagaa jaarraatii fi abba biyya rooba faatii hogganan warreen waraqaa argachuu fi gara dhuma gahanii jiranii waan jedhutu jira. Paartiin biraallee akkasuma jechuun warra jechuun gamtaa kanattu dabalamu deemutu jiran jechuudha. Gamtaan kun jechuun yoo walitti dhufee jedhe gamtaan kun deeggarsu uummata qaba. Abiyyi qawwee qaba. Qawweef uummata kamoo'aa tillaallaa jedhanii jechuun qeerroo gindiroo dhaadannoo warra argitanii jirtanii abiyyi qawwee qaba. Jawaar uummata qaba. Jawaar nama qaba. PBO'n KFO'n ABO'n uummata qabaa jechaa jiran. Daawwattoota jaalatamuuf kabajamoo sagantaan keenya kaarraa kan isin dhiyeessine jechuun kana funyoon mormaa abiyyi yookaan bulchiinsa bilchiginnaa jechuun xurrisan itti duudhamaa jira. Furachaa hin jiru. Furgaasan jechuun hidhaan itti hammaachaa jira. Baalee argitaniin. Maaliif jechuun akka mataa keenya dhufu hin beeku. Mohaammed Sheekaatiidha. Mohaammed Sheekaa biyyattii galuufi bilchigina deeggaruufi jedhamee akka malee haasa'amaa jira. Yoo dhugaa taate dubbiin kun baay'een ariifachiisaa jira. Mohaammed Sheekaa jechuun sirbisaa keessattuu jechuun sirbisaa jechuun hedduu jaalanna. Mohaammed Sheekaa jechuun qabsaawaa ture. Mohaammed Sheekaa yoo ka biyyattuu galee bilchigina ka deeggaru taate yeroo amma kanatti yeroo uummati Oromoo mirgaa bitaa gar hundaanuu ka'e kanatti Mohaammed Sheekaa. Jechuun sirbi sirbisan dhaamsisa sun jechuun faallessa jira. Qabsoo Oromoo keessatti yeroo amma kana bilchiginnaa wajjin dhaabbachuu jechuun farra qabsoo Oromoo ta'uudha. Bilchiginnaan jechuun waan akka malee farraati waan akka malee fafaati. Mohaammed Sheekaa jechuun argee humaa ilmi namaa yooma du'ee amanamaa ka jedhee sirbisan jechuun yoo dhugumaanuu ka galtaate jechuun ilmi namaa amanamaa akka hin dandeenye duruu sirba jira. Ilmi namaa yooma du'ee amanamaa jechuun Mohaammed illee ni jijjiirama jechuudha. Akkasi jechuun Mohaammed Sheekaa jechuun yoo dhugumaan bilchiginna seenaa jiraatte jechuun yoo xamante hiree gaarii si'a ta'uuti garuu gorsa obboleenumaa si qaba jechuun bilchiginnaan waan gaarii miti bilchiginnaan farra ati beekamaa jaallatama. Abba Shaggooyyee mootii Shaggooyyee Mohaammed Sheekaa qabsaawa qabsoon ati jalqabsuun galmaan hin geenye jechuun yoo ka bilchiginnaan jechuun ispoonsarsi godha biyya akkasii galchu taate jechuun waan siyaasaa bilchiginnaa jechuun kaampeenii akka hin goone fabdadha. Akkasii daawwattu jaalatamuuf kabajamu bakka jirtan hundattuyyuu oolmaa bultii nagaa isinii haa taatu. Sagantaan keenya kaarraa kallattiidhaan yookaan ammoo diriiraan sududaan. Minnesota magaalaa Saint Paul irraa isinii darbu kaarraan tanaa hagasuma waan daawwattaniif na hordoftaniif horaa bulaa sagantaa biraatiin guyyaa biraa walitti deebina hagsunitti nagabaadhaan keessa jiraadha.